Sarpiraayizii iidaa Iid Mubaarak hundi keessanuyyuu kennaa yookiin ammoo gammachuu inni akkamii oolmaa fi akkasuma ammoo jireenya biyya keessaa haala kamiin akka dabarsinii fi akkasuma ammoo hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa gochuun viidiyoo kana akka itti jaallattanii fi akka irraa gammaddan abdiin qaba. Baga ittiin geettan Iid Mubaarak. Baga ittiin isin ga'ee warroonni amantii Islaamaa qabdan hundi keessan ka dhihaa ka bahaa ka kaabaa ka kibbaa ka biyya keessatii fi biyya alaa jechuudha. Umurazaan oroo daawwattan hundi keessan assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftoota fi kabajamtoota umurazaan oroo jirta amantiif kutaan osoo waliin qoodin isiniin jedha. Wanni ani isinitti himuu qabu qophii iidaa osoo isiniin qopheessin jechuudha. Akkasuma mootuyyuu qopheessaa osoo jiru addaan isin jalaa sababni kutee fi sababa roobatiin jechuudha. Ifaan baduun jawaalli chaarjarii fixuudhaan gadi baha yoo jette bakka jechuun biizii ta'uu yaadan yoo dhugaa naa hime jettanii ramadaana keessa gara xumura ramadaanatitti gara guyyaa 10 na dhukkubaa ture. Itti aansuun ammoo meeshaa namaa sababa saniif jecha haga iidatitti na jalaa siqee dura inshallah ramadaana guyyaa 20tti dalagaa guutuu meeshaa geessoo gammaa jechuun kokkennaan banamne akka qorrallee qorri qomana dhaheetitti haala saniin jechuudha. Kanaafi erga akkasitti turee jedhee qophii iidaa ammoo wal jala na jalaa bu'ee iidallee ammoo dhugaa dubbachuufanii itiniinan eege malee alhadaan hin eeyne alhamdulillahi rabbil alamin haa ta'uu iinne haala kanaan bareedaa dabarsinee jirra. Irra caalaa jechuudha akkuma isinitti himee jedhu ani jireenya kiyya keessatti wanna godhuu fi waan hajamu akka qalbiin tiyya itti na gammaddetti jechuudha. Isinii galaa jiraa miti bakka iida haga qophaa'ee achi booda ammoo qalbiin tiyya iida jettee erga of amansiiftee wanni tokkoyyuu gufuu natti hin ta'u. Kanaaf hundi keessan baga ittiin isin gahe jedha. Akkasuma ammoo warri ajajana biraa qabdan hin dagatteen irraanfatte warri jettan mustahiil akkam irraanfadha hin irraanfadhu isiniin jedha. Itti aansuun ammoo kana isiniin jedhu namootiin jechuu obboleeyyan kiyya hundi keessan lakkoofsa kennuu kennii adaraa rabbii jedhe maaloo jettanii kana hundan dararamina adada meeshaa gadhiisuun lakkoofsa kiyya iskiriinii na cinatti jechuu gubbaa cinaa tokkotti umurazaan oroo jedha. Cinaa tokkotti ammoo lakkoofsi duwwaa 978 15 WhatsApp Telegram banaadha ala xuula illaa yoo biizii ta'ee karaa deemee akkasuma ammoo meeshaa namaa fe'uuf namni dhibamee nama bira deemee akkasuma ammoo gabaa deemee dadhabee banuu dadhabee rafe malee sa'a 24 isiniif osoo hin tahin ufii fi hojii kiyya isinin jedha. Itti aansuun ammoo jechuudha har'a isin jaaladha isin kabaja warri maatii kiyya taatan hundi keessanuyyuu garuu isin aaree jira sababni maali yoo naan jettane tokkoffaa irratti osoo ramadaanni hin dhumatin jechuudha. Ji'a ramadaanaa ji'a 2 dursee subscribe 50,000 na galchaa isin galcha ilmi namaa sababaadha rabbi kan namaa fedhu sadarkaa sanii bilbila bitadhaa isin jedhaa ture kayriif bakka 50,000 nan galchin isin jedha ittiin qophoofne. Hedduu galatooma isin jaaladha naaf ulfaadha isiniin jedha. Itti aansuun ammoo jechuudha warroonni meeshaa keessan obsaan sababa ramadaanaa walirra cinqamee jedhe namni hundi kabaatii 5 biraa qabdantu jira kabaatii 6 biraa qabdantu jira ka ammatti nu geessi jettanii ani biizii ta'ee jennaan hin tole jettanii na obsitan wallaahi hedduu ulfaadha. Rabbiin jazaa argitanii sadarkaa keessan ol fuudhee jazaa jannatul firdaus isin haa deebisu. Warri amantii biraa qabdanis karaa ufii tahe karaa irra caalaa jechuu rabbiin isin haa filatu. Amantii biraatiin irraa ajajatti ijoolleen islaama qofaa miti hojiin suuq gabayaan daldalli oomishni jireenyi amantii wanni ilaallatu hin jiru. Amantiin kadhuunfaati lubbuu abbaati walii ittiin jiraan ittiin bulmaan namootu hawaasa ummata wajjin isiniif galee. Kanaafi hundaafuyyuu jechuudha hundi keessanuyyuu viidiyoolee babbareedaa boombii dhoosu viidiyoo ajaa'ibaa viidiyoo barnoota gaarii qabu viidiyoo gufuu fi gufaata jireenyaa muudannoof muuxannoo jireenyaa waa'ee shamarran biyya arabaa waa'ee shamarran biyya keessaa kana dhageeffattan jechuudha. Obsi maal akka barbaachisu obsi jechuun faayidaan isaa maali miidhaan isaa maali kan jedhuuf viidiyoolee hedduu qabadhe isinii dhufuuf duraayyuu inshallah wa ta'ala ji'a ramadaana booda jedhee ramadaana keessa haasawuyyuu nama dadhabsiisaa hojii gabayaayyuu nama dadhabsiisaa haa ta'u alhamdulillahi rabbil alamin rabbiin galanni haa gahu haala kanaan inneef hin jirra.
Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa wallaahi dursa jechuudha. Shamarran mana biyya Arabaa dalaydhaan ani warra Awurooppaa jirullee miti. Nama biyya biraa jiru osoo hin tahin biyya namaatu jiraate shamarran biyya Arabaa mana Arabaa keessa dalaydu. Wallaahi rabbiin nagahaan isin galchee umrii keessan isin kaa'e iida biyya keessanii isin haa iichisiisu. Maa ishtu hayaatukum. Jireenya ilma namaa hin jiraanne jireenya keessanis hin jiraanne. Wallaahi gabrummaa sammuu gabrummaa qalbii jiraatanii jiraanne anarraan eegalee gabrummaa sammuu gabrummaa qalbii jiraanne. Kana hunda isaa viidiyoo dabareedhaan qabadhee isiniif dhufa. Isin ammoo sheer walii gochuun sabiskiraayibii warreen godhin sabiskiraayib gochuun laayikii mallattoo laayikii cuqaasaa laayikii namaa naan godhu viidiyoo qofaa. Namoota hedduu biraan akka ga'u faffacaasan gargaara. Sabiskiraayibiin hamileedha yookiin ammoo jaalala uummata biraa argatte si gammachiisa malee wanni inni si kaffalu hin jiru. Sheerilleen hiriyoonni akka keessanii irraa fayyadamu isinis fayyadamuudha. Anammoo naalaalama viidiyoon isaanii jechuu faayidaan kiyya isiniif galee. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa ani garuu hangammaatitti jaalalaaf kabajanaa qabdanii hedduu na jaalattanii hedduu na kabajanii wallaahi laaziin bakka guddaanaa qabdanii namoonni hedduun jechuudha. Hedduu ulfaadha. Warri jechuun surprise na goota ramadaana keessa hedduu maallaqa osoo hin tahini kaani jechuu isinirraa gammadee yaada isinaa qabdan ilaalchi isinaa qabdan maallaqaa miti murteessan. Wallaahi xiqqaa kennitee guddaa kennitee maallaqaa miti. Bakka akkam kabaja akkam isinii galee maannaa qabaa uummanni kiyya ka jedhu si gammachiisa sitti tola. Kanaaf guddina maallaqaa yookiin ammoo tuyyuu ilmi namaa waan hedduu laaluu miti. Kanaaf hedduu ulfaadhaa galatooma kabajanaa qabaachuuf bakka naa qabaachuuf hedduu isin galateeffadhaa. Rabbiin warra bara dhufu bara baraan soomee bara baraan argitanii itti deebi'ee itti naanna'ee walirraa gammadu rabbiin haa taasisu. Hanga bara dhufootitti nama as jiru odoo hin tahini umrii qofaanii miti guddinni nama argitanii jijjiiramee guddatee jechuudha. Waa hedduun diinagdeen fayyaallee rabbiin haa kennu imaanaan sadarkaa waan hundaan jechuu obsaan uf jijjiiruu qabna waggaa keessatti maal jijjiiramni kiyya jennee sammuutti himuu qabna. Walaakiin wanni hundi waan rabbi fedhetu taha haa ta'u malee ilmi namaa sababaadha. Yoo tattaafannee karoorfannee jennee kan irratti nuu qabu kan gargaaru haaliqa waan ta'eef obsuun barbaachisaa. Itti aansuun ammoo tuyyuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya viidiyoo biraa hanga qabadhee dhufutti sheer laayik waliif godha. Inni jira alhamdulillahi rabbil aalamiin. Warri meeshaa na biraa qabdan tartiiban dabareedhaan iidii geessee jechuudha. Lala ramadaanas akka ta'e isinitti himee jira. Iidii geessee guyyaa 3 lamaanis boqonnaa godhee waliin jechuudha. Kan meeshaa keessan dabareedhaan isinii geessu adaabbaan jira, arba guugu jira, balee gaskar jira, baalee roobee jira, roobee diida'aa jira. Arsiidhamu arsima isinii galee yeroo 3-4 geessee garuu maqaan isii harkaa qabama. Hitayya jira isinii galee qarsaan jira, boqojjiin jira. Mee nama meeqanaa lakkaa isinummaan mataa keessanii maqaa jiraallee isinitti himuu danda'a. Ijoollee firiidha. Arba guugu baatii 5-4 adaabbaa akkasi tahasaasaa baatii 3-4 akkasi garuu isiin nama firiidha. Hedduu galatoomis jedhaani hundi isaanii jechuudha. Warri meeshaa na biraa qaban wallaahi kabaja naa qabani. Anis kabaja isinii qaba. Ani ofii kiyyaa isinitti hin gurguru. Isiniif bita isiniif dalaysiisa. Isin jaaladha isin kabaja. Namoonni ajajachuu barbaadan ahlee wassaalee ramadaana rabbiin nagaan nu hiisisee jira. Hojii kiyyaa eegalee jira.